السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أكم جرتن كبجمتوتا في هردفتوتا كينيا أكم جرتن نجا جرتني بقى جراتني سننجتشا أرى منا ريتي شالتي ترجمة شالتم بيتني شالتو جارتي هجي شورا منا كانتي وني أرجموف يا تكوتا سن فيده يعني سنس ماليو جتني إن بيتني هجين هداجرا لسفت جرتي شاليني وأن دلقة وأن أرممي داني درجة هند ساقو بقى بنجري هذا وأن أنا هارا إير بيزني هم كابو كنا في مو أما أجت بكير مثلاً نمتو كنا نقول إساقو بقى بولين جرو بكسر نمني إساقو بقى بهذا أنا بيجو الدنيا ترمز أنا ما متان كيان بيجو نمني بيجو شال توفي أبدي أوفاتو بيجا كنا في مو إدو سنلي نمني بيجو نجرو إسي مالي إسي توانيا تاس يوتا يو إسي حيامتي مالي جيس سوفين دندامو غرو كجيركم اللي بيجناماتي واني غرا جبين اساسا لالتي سين لي غرات جباتي جورا غرو هاتاو نما بادا وفي كان لي قبا اجايني وفر مراني مال غدو قمنا جلي ياده غرن ياده غرز ياده انيمو وان غدو والله اما مال ياده سني فكاتا جالتون اما منا سبونتو جرتي انا منا ريتي سي جرا جورا كناف ون اياد مالي دا caalii caaltuu asii yaameeti mee gurbaa kana waan biraallee godhiniifi yaada dogongora ofii san haga inni sirreeffatu haga inni dogongora san ana dogongora jedhee haa dogongora sanillee kaafatu baatullee garuu waan dalagesaniif baay'ee namni dalagaa waan san balleessu guutuu isuma haa ta'u garuu mee gurbaa kana yookaan isi araarsinaa yookaan immoo akkuma nyaata achittuu geessinu nu hayyamii waan tokko waan garagaraa jedhee mee garana deebisee akkuma dubbiin naa dhufte akkuma isiin garmasiin naa laafteen garana jedhee gaafadhee isii haasofsiisu ta'a yookaan immoo asirratti illee maal jedhaa isin fakkaate yookaan caaltuu arma dura immoo yeroo isiin biyya deemtellee beeytanii eenyutu jidduu jara haasa'ee deebisee abdii fi saayidii jechuudha akkuma isinuu beeytan san guyyaa isiin deebitellee namni keessummaa godhee fi waa hunda wanna jedhee abdii fi saayidii amma immoo ani immoo waan jedhu an durallee dubbii keessan keessa jiru yoo isin na kennateef jaarsummaa kaallee na kennadhu dubbii keessan natu si ilaalaa jedhaani yoo ammoo diddee jette waan tokko akkasiin hayyamtu gaafachuu barbaada wanni sun maali xiqqaatu nyaata qofa akka geessitu yoo nyaata illee geessiteef akka na hayyamtu abdii qaba. Ani immoo kanaafuu amma maal godhuu qaba amma hiriyyittii tanteetii san jira achi jira jedheen yoo itti meeruuf isi haga isiin dhuftuuf haga isii as geettuuf ani ammoo kaameraa kee dhoofadhee akka waan kaameraa kaayeen jirre tokkotti dhoofadhee kaameraa kee jechuudha waa isiin jettullee garuu caaltuun fayyaalettiidha baay'ee namallee dhiibatu miti osoo gurbaan sun gurbaa nama nagaa ta'e caaliin nama bultiiti nama dhiibuu miti isa akkasiin miidhayyuu duraayyuu miidhasa hundarra darbitee dhuftee biyyaa dhuftee isa waliin jiraataa turte quufee jennaan har'a immoo dalagaa yoon dalagne kunoo irratti ijaartii lammaffaa fuudhee ammaaf ammoo ani immoo kaameraa kee dhoofadhee waa isin naan jettuu kan isiniin ga'u ta'a hamma dhuma sagantaa keenyatti nu waliin turan affeerraa keenya haga isin dhuftuuf kaameraa kee dhaamsee yoo isin immoo sagalee isii dhagaye kaameraa kee kaa'adhee kan walitti deebinu ta'a hagasiif nagaa سين جالي سين السلام عليكم وعليكم السلام نجا كوتا جال أكم أنتوا كيف زوم وجهني باسة أبي برانكار مفتاح تاكسي قبضته تاكسي إيجار أكم يا رجل جرتا مال تجر أنتوا جرنا جيني ماله كلين سكان قرر رافتا إيه سكتوا قرر ولدت نسنجار سكيس نسلا ساعتي نمني قرر قرر كان أبجد تولد ديس أكنا ويا إس ما لك أنا ويا متي أنك جد أكم ما تجر أوكي معلم تنجر أكم قلبي سيك أبنا وقتها بيسيفت إيه سرتي مالي أكنا معنا أوكي أما يا لازم أما هيك مالي سو إيه كوفني سي أنا بقولي أنا ويدا من أمي ما قاين اللي وتنقاب بيرا بيدا لا إني نقابو نمني متى جبات كن نقابو لا من قاب باليس أما إني اللي أربا فين يترنجرو أتمنى وان تري أما أنا ما هجماب سيوامي هاجا كمي سيواجا أما هجماب كان مجرد ما ناللو يدو ما نسيل له يدا جتون نندي ما في نريفة لا عندي أنت بيت سلارة سبون تولي نوسي هاما
Maal istire? Xiqqoo har'a immoo sima dubbisee guyyaa biraa yoo hajaan kiyya immoo haadha sabboontuu ga'een geessa. Sanumaaf amma immoo haasawallee haasawallee amma taphallee taphanne qalladne illee coorre illee jedhanii. Akkasii Amma immoo waa hajameef seenna. Si hajamee si waame beektaa? maallatti hajamte? Hayyaa hajama gabaabduudha. Natti nu kadhafite. Duraan baay'eetu isinillee araarse. Eenyu faana? Hajji faana. Waa'ee hajjiirra hin jirru gama. Sayid faa abtii faa. Amma beektaa yoo ilaalu amma waa inni si miidhe kana hunda isaa akka tokkoffaatiin namni aarii itti qabu anaa beektaa. Yeroo baay'ee namni akka kana jedhee naa illee lolanii maal jedhanii haga hordoftoota kee baay'ee waliin waan arrabsan waan naan jedha hunda quba qabda. Garuu ani si dubartii irra malee ajjeera goree si miidhu beekte. Ati waa'ee hajjii maaltu si fichisiisame amma? Amma dhageekaa. Waa'ee hajjiin nu bira jiraa? Waan si waameef seenuuf garammaa. Maaliif na waamtire? Waa'ee hajjii dhiisiti dafii waamtire. Waan si waameef kana takkatti nama itti seenuu osoo hin taane si matana garaa laafee badhee seenaa jedheeti galbeen. Laa waa'ee hajjii dhiisiti waa'ee na waamteef nutti. Dhageekaa waan si waameef si nama hajjii chaali. Amma nama hundatti garaa himatanii. Ami hajjima kana wadaa keenya kanallee gara finna hin qabnu keenya uma goon wallaallee mee isa dhumaa reeffatu firaaf shan torba garagalchan jedhan isa akkasii mee garagalchina mee jaarsummaan akka hin nadhaa dubbii kana. Ati hin qalladdamaa yoo amma qaldiirra jirtamaa abdalla. Qalladaa jirtan si'a dhugaa. Dhugaa qaldii miti. Waan na waamteef natti nimtu. Laan kan mabsi maal maal taasa. Waan kamiif na waamte? Amma dhagaye dubbii isinii ilaalla. Ani isinii ilaalla namallee dabaladhee nama biraallee dabaladhee isinii ilaalla. Atammoo dubbii mi'a daamattiin teessallee jidduu kan rakkattee atillee ganaa qe'ee namaatiin rakkattee innillee achitti mana sanii wana jechuudha. Mee xiqqaatu waan biraallee osoo taane woo dhabe mee namni kun xiqqoo hafuura wal qabaachuu qabaa beekisi maatii. Ani wanti na rakkisee hin jiru amma murtaahaa ta'ee jiraadha malee wanti na rakkisee hin jiru wanti rakkadhe tokko hin jiru nama. Dura rakkachaa tureeyyu malee amma rakkoo keessa hin jiru. Namni yoo waliin jiraatu maatii yoo. Amma rakkadhe hin jiru siin jedhee rabdani. Maatii yoo waliin jiraatu wayyaa dhiisi ati caaleen ta'u. Maatiin koo Itoophiyaa jiru. Maatiin nama xiqqoo afaan keessaa uumataan gurbaan mata jabeen masaatiin wal dhabdan malee maatii tokko jamaa isin wanni maa atachi biyya sana. Ani fajjiin meekala saddaan baanee jirra. Eessaa walitti fidaa jirta. Kana gurri kunuun dhagayin. Gurri kunuun dhagayini maatiin dhageenya mudura. Waan qalladaa jirtaa. Amma dhagaye dubbiin. Waan qalladdu manatti fakkaataa jira. Yaa qalladaan jiru dubbii amma kenna taati. Dubbii maalitti kennan? Isin aarsa dubbii kenna. Laa galatoomii. Wanti nu wadaarsitu tokko. Abboo dhagaye gaati jaaleen nama. Atilla yeroo tokko akka dhiiraatti mataan jaba akka isaa sanii mataan jabaatiin akka dubartiitti mataa yaafi dubbii amma kennadha isin ilaalan. Gara laafummaan koo kan durii maal ta'e maalirra naa oole? Maal ta'u gara namni garaa laafa badeen baduutis. Amman qalladiini abdalla waan na waamteef natti himi. Ati kan daa'ima kiyya garaa si nyaanne atajjiidhaaf garaa si nyaate ajjiin namaaf danda'ee bulu nama beelaa naa kennaa jiru daa'imni kun nama beelaa naa kennaa hin jenne natti qabbanee natti uffisaa nama hin jenne isaaf garaa si nyaate abdalla. Isatu garaa si nyaate daa'ima miti. Daamattii sanii haa quuqamnee ruquba qabdaa. Laa daa'imti waan quuqamtan natti fakkaata. Atillee mana namaati jirta. Mana mee adfeeti atillee mana dubartii mana dubartii jirta achi yeroo baay'ee nama nama dhiiraati yeroo baay'ee achi sitti deemnee rakkoo waa daamattii sanii maal jennee suun jechuun sun taa'an isii dubartiin haati sobboontuu sun isiinii fi mucattiin tiyyalee takkatti isii yaa waan danda'an waliin jira innaa sidhii achi sidhii malee nama jibbineetiin daamattii tanteessan illee wannummaan. Anaaf dubartittii dhuma naa wayya. Anaaf dubartittii dhuma naa wayya. Laa nuullees. Dubartii waan taateef rakkoo konaa hubatti ishiini. Nuullees simatana nu wayya nuullee. Yoo ati miidhamte immoo nuun ta'u. Kan inni miidhame yoo yookaan ati miidhamte irraa inni dhiirri. Amma miidhaa isaa sinitti dhaga'amaa jira. Amma ajjiin hidhamnaan sinitti dhaga'amaa jira. Yeroo namni miidhamu daa'imni kiyya miidhamtu sinitti hin dhaga'amu. Maa guyyaa meeqaa si waliin rakkadhee waa meeqa ta'ee waa isa waliin haga namnuun arrabse waan qabdatu caalisi. Amma abdii ajjiidhaaf rakkattanii daa'imaaf rakkattanii. Ammallee dhage sanii fi miti ajjii fi miti. Waa ati rakkatte waan fiidellee taanaan. Ammallee laalcinaa kan kee jira daa'ima kan keetiifillee taanaan borullee arrallee borullee numatu si walumaan jira.
Galatooma garuu na cinaa jiraachuu keessaniif garuu waa'ee ajjiinatti hin dubbatina. Ayoo waan kana yoon isin ilaalle biyyi jiru kun biyya ormaati eenyu isin ilaalle. Nuun ilaalina nu ilaaltanii dadhabde. Amma dubbii keessan bira darbee seera bira gaheera amma waa'ee kiyyaa waa'ee ajji seera harka jira. Seerri maal seerri sun amma barreela caalee laga seerri sun illee bare seerri sun illee dubbannu illee dubbata garuu afaan diinaatiin dubbata malee nu ammoo namoomaan rakkoo isaa maarsimii dhallee jennee si gaafannee maal ta'an isallee gaafannee isinii dubbanna malee an fakkeenyaaf daamattii saniiyyuu daamatti tantee saniiyyuu yoo inni hidhaa sanii gadi hin bahi eenyutu waa'ee masaniitu inni hidhaa jira daamattii tanteellee bakka isiin jirtu bakkuma san jirti waa'ee masaniitu akkamitti daamattii sanuu arginee wama daamattii saniitu haasofnamee mallaalee. Waa'een daa'imitti kiyyaallee seeruma harka jira isaanuma warruma seeraa sanatti isarraa fuudhanii itti kenna. Warri seeraa yoon fuudhu amma inni achi jira fakkeenyaaf inni achi jira daamattiin illee achi miidhamaa jirti kophaa ofii waliinuun jirani yookaan si bira hin jirtu yookaan isa bira hin jirtu wanni kun booda wayi miidhaan ta'u dubbii kana isin ilaallan nu kenna caaleen ta'u akkana dhiisuu hin ta'u. Inshallah daa'ima kiyya isaan akkana harkaanaa fuudhan abdiin qaban. Obsumaan inni eeggadha waan hundaaf. Laa ilaaha illallah nama miidhaa keetii waan kana siin jedhaa. Miidhaa kootillee otoo hin ta'in ani hin fedhu waa'ee akkasii waan natti dubbattan hin fedhu Abdalla. Waa'ee ajji akkanatti dubbattan hin fedhu. Ani daa'ima kiyya seera harkaanaa fuudha. Nama atallee akka aartuu fi miti baranuma caalee amma wanni waan kan siyaasaa rufsii galee akka aartii waa'ee daa'imaallee kaaftee yaaddumoonni kaleellee kaastee akka aartuu osoo hin taane waan kana immoo akkamii goonee qabbaneessina akkam goonee isallee qabbaneessinee akka inni bakka harka diinaa sanii bahee daamattii sanallee seeraan sii deebisee. Ajjiin yoomuu hin bahu hin yaadinaas. Ajjiin amma baratutti hin bahu ani hin baasu amma rakkatina hin baasti jettanii rakkatina akka duriin garaa laafan se'iin Abdalla. Amma ajjiin na barsiiseera gara jabummaa na barsiiseera kanaafuu ani garaa laafu waan barbaadda yoo gootan illee laafu tarannatti darbitanii waa'ee ajjiinatti hin dubbatiin hundi keessanuu. Okay san ta'uu baate uummata illee yoo sanni hundallee iddoo waan tokko uummata tokko illee. Inni ajjiin akkatti balleessoo eessa jirtu yuusin amma isinitti dhagahame. Guyyaa meeqa amma isinitti dhagahame. Guyyaa meeqatti dubbannee asii waliin karaa wanna jennee araba meeqatti gaafannee fi dalagaa seensinnee dalagaa bakka dalagaa itti maal akkam gooname dalagaa inni dalagulle waliin dalahiname akkam goona yoo inni dalagu. Ittimtu gangorsitu goddanyaa keessanii miti ingorsitu amma garuu ani waan ittiin godhu hin jiru waan tokko natti hin dubbatina hundi keessanii. Ati kan isin jedhu garuu Abdalla. Yaada kana nama si ergate moo ofuma keetiif akkatti qorqortee dubbattame. Maal takkatti si dubbise meer. Maal caale an dubbii haganaa ta'u fi hiyya maal isallee waliin nyaadhe sillee waliin nyaadhe daamattiin tunillee teenna daamattiin teessan tun teenna. Laa yeroo daa'imni badde sin akkatti hin dubbattani amma garuu hundi keessan garaan sin gubatee dubbachaa jirtu. Laa haguma isaaf gara agasii haguma isaaf garaa nyaannu siifillee garaa nyaattamu. Lakkinatti fakkaate. Isaaf jechaa miti amma ati waan biraallee dadhabdu waan biraallee yoo didde yoo baa'uma sanillee yoo dhoggite bakkuma mara isa jiru saniyyuu nu hayyami nyaatumayyuu intalti sun fuutee akka geessitu nu hayyama. Inni hayyamu. Daa'imni kiyya amma nyaattee jirtii beeloftee jirtii beekaan inni illee akkasumatti haa beela'u waan barbaade haa ta'u achitti waan tokko garaan hin nyaatu. Hayya caalee amma garaa nutti hin jabaatu. Lakki garaa jabaadhe gaa. Ana amma caalee dhagaa wanni maan ani wanni qoramee illee xiqqoo amma dubbiin kee illee si jabaata haati illee didaa waan si kadhataa rafaan illee didaa hartaa beekte ati illee amma garaan jabaate lafti kun illee qorra amma waan uffannee deemaa jiru kan argaa jirtaame. Baxxaanii uffannee deemaa amma gurbaan kun ani bakka inni jiru san illee beekullee amma hin dhibamallee akka waan qorri kun qabee dhibamaa ruutillee jedhanii beekte kanaaf xiqqoo yoo dhukkube kanallee amma sillee miidha. Maaltu na miidha waan tokko na miidhu. Dhukkubuu dhiisee waan barbaade haa ta'u. Simatana garaa nyaattaa fi maleessa. Waan tokko garaa na nyaatamu. Simatana garaa nyaattaa fi. Akka duriin garaa laafan se'in Abdalla. Laa akkasii miti amma caalii waan gootu qorri hullee akka malee godhaa rayyaanii. Waanuma barbaade haa godhaa bara turraa. Bakki itti hidhamellee dhagaa irraa balaa. Baga dhami dhagaa irra dhiisee waan barbaade irratti maan hidhami. Ayyaa tamam caalii wanti. Waan barbaade irratti haa hidhamuun siin jedha Abdalla. Tamam akka gootu uffataalee tamam akkuma uffata mooyillee akkuma seensiifnu nu wayyamsiisi lamta. Lakki waan tokko nu eeyyamsiisoni. Caalii har'a si'ii miti amma walii hazaaru kun nama biraati. Caaliin duratti qayyaramtee jirti. Qayyaramtee jirti amma dhugaa mee kalaas eega didde kalaas mee. Yeroo tolaan isa kadhannee waan hunda jennu ni saddi deeme irraa baratu dhiise.
تمام بينه لما يكس قبانا أما فان كل اللي ما نجيره قرن اتباعون جرودي أسمع هيا بين أنا نديمه بيجمان ديم أتسبونتنا سيجي جرسا بيجمان ديم تا شايد بيجمان ديم تا بين نلا تام أجمان ديم تلي بين سي في غرور جالين سين ما يتنقل رنجة باتي غرور ما قول يوم النجارة وسن ستي زارين قيالكوش يمتوجن فكرين ساتو جاس سكنكوش لا متعت للرداء ገባኝ አልቻለ አትጂብኝ ውዴ ያወኩት ብዙ አለ አኩኩሉ በሉ ልጆች እንደገና ዙሪያዬ ጨልሟል ለኔ አልነጋም ገና ለኔ አልነጋም ገና በልቤ ላይ ጸጸት ሐዘን ዘርተሽብኝ ከእንቅልፌ ስነቃን ባክሽ አትሂጂብኝ ባክሽ አትሂጂብኝ ሰኔ 30 አንዱ ይወድቃል ሌላው ሲነሳ ሰኔ 30